Akkam jirtan hordoftoota chaanaalii Aastattuu Hundaafuu. Egaa akkuma beekamu DV Ameerikaa 2024 galmee eegalee jira. Galmooytanii jirtanii bilbila keenyaan akkamitti akka galmooynu viidiyoo gabaabaa tokko hojjannaarra. Egaa kompiitaraan akkamitti akka galmooynu viidiyoo dabree irratti hojjedheetiin jira. Har'a immoo bilbiluma harka keenya jirutti fayyadamuudhaan DV 2024 Ameerikaa kana akkamitti akka galmooynu waliin ilaallaa jechuudha. Walumaan ati seennu DV 2024 registration jaa 2024 registration jee kana siifida. Erga kana siifidee booda iftee maal goota electronic diversity visa program kajuura klik goota. Erga irra klik gootee booda yeeyita jechuudha. Egaa akkana siifida. Hordoftoota keenya hordoftoota channel Aastattuu hundinuu mee warri subscribe channel kiyya kana naan godhin osoo viidiyoo kanaan ilaalin subscribe kana gootanii kabajaan isin gaafadha. Itti aansuudhaan akkanatti erga siifidee booda being entry jennee seennaa jechuudha. Maal galmeedhaaf egaa ammaan dura paaspoortii illee gaafachaa ture, ammoo paaspoortii hin barbaachisu. Saniifuu namuu galmooytanii akka carraa keessan okkortaniin isiniin jaa galmee itti seennaa jechuudha. Kanatti kompiitara qofa nu barbaachisu bilbiluma harka keenya jiruun fayyadamuudhaan galmaa'uu dandeenya. Kun akkamitti foormii guutuu siifida. Foormii guutuu erga kana siifidee booda paartii waan irratti inter information jaa akkana dhufa. Amma asitti bikka kana irratti neem jee last family neem jaa kan gongorre maqaa haahoo keetii jechuudha. Maqaa abbaa keetii namni guutuuf yaan kun maqaan abbaa isaa Abdullah. Yeroo hunda DV yeroo guutamummaas capital lettering ta'uu qaba. Saniifuu capital lettering godhuudhaan itti aansuudhaan maal godhaa maqaa nama saniiti. Maqaa abbaa DV guutuuf jechuudha. Maqaan isaa Kadir sardi irratti sadaffaa irratti Kadir Ahmad Abdullaati. Saniifuu Ahmad jennee guunnaa jechuudha. Erga kan jennee guunneen boodatti itti aansuudhaan maal godhaa jendarii filatta. Jendarii male or female jaa Kadir Ahmad Abdullah meelidha. Itti aansuudhaan yeroo bara dhalootaa akka lakkoofsa Awurooppaatti kan guutamu akka foormii offline irraa guutetti akkanatti 1995 dhalate akka lakkoofsa Awurooppaatti kan guutamu. City where you born bika jettu irratti magaalaa iddoo dhaloota keetiiti. Namni kun Hararii dhalate. Country where you born in Itoophiyaadha. Itti aansuudhaan maal goota akkana dhufuudhaan select choose new photo jaa choose goonaa jechuudha. Footoo teenya footoo nama sanii footoon akka itti muramu Photoshop irratti CS6 irratti viidiyoon hojjedhee jira. Uploadiin isinii godhachumaan akka daawwattaniin isin afeera. Akkana jee jira. Inni kun nama kana background isaa yeroo hundaatii ta'uu qaba. Maaliif akkanatti background isaa bareedee mul'achuu qaba dirqama. Saniif turaan akkanatti filannaa jechuudha. Erga kanatti filattiin booda footoo filachuudhaaf gaa galarii keessa galta. Galarii kennu kanatti nama kanaan fudhachuu isaa kana siimersa. Itti booda mailing address jaa in care option naannoo ati jiraattu jechuudha. Maybe achi jijjiirrachuu dandeessa naannoo iddoo jireenya keetii. Namni kun Harargee Kaarramillee bakkatti jiraata. Address laayintii Oromiyaa Harar Itoophiyaa jira. Siitiin immoo Harar ta'uu danda'a. Bakka biraatis steetiin Oromiyaadha. Waan nama dura namaa guutee jiruuf akkanatti nama country'n Itoophiyaadha. Yoo simbaan Itoophiyaa keessaa filatta kanatti irra klik godhuudhaan bilbila kallattiin bilbila nama sanii guutaa jechuudha. Bilbila nama sagalii guuta. Duwwaa sagal
akkanatti guutuudhaan guutnee jirra. Iimeelii nama saniitis dirqama guutuun barbaachisaadha. Iimeelii nama sanii guutuun dirqama barbaachisaa ta'a jechuudha. Iimeelii nama sanii dirqama guutuun barbaachisaa. Iimeelii bakka lama konform yeroo iimeel ja'a. Sadarkaa barnootaa irratti aansuudhaan sadarkaa barnootaa irratti higher level education jees gaafata. Primary school sadarkaa lammaffaa irraa eegalee ni dandeessa jechuudha. DV 2024 kana guutuudhaaf. Kanaafuu namni kun digirii qaba. Yuunivarsiitii digirii qaba. Fuudhee moo hin fuune kan jiru immoo sadaffaa irratti waa maashaal staatasii gaafata. Namni kun hin fuune yoo fuudhete immoo waan guutamu jira waa hedduu guutama. Waan hin fuudhiniif ijoolleen inni dhalee hin jiru 0 inni guunna. Yoo fuudhete foormiin haarii akkasii bahuu jira. San viidiyoo biraa irratti ni hojjedhee isinii gadhiisa. Kontinuu yennaan itti aansuudhaan kontinuu yennaan erga kontinuu itti booda ni eeggata. Akkanas bitaa. Amma as keessa somewhat at least validation godhee jira. Maal jee jira? Digit akkana seera. Amma yoo dogongortee kana seera. Maaliif eessarra dogongorree jira? Yeroonii fi monzii kan monziin 19 waan hin jirreef monzii 12 godhee jeetiin 19 godhee jechuudha. Kana dogoggora seera. Kontinuu footoon ta'e filatamu kana seera. Kontinuu jettaan. Kontinuu jettaanii akkanatti cheekgoota jechuudha. Maqaan Hawwasaa Abdulla Kadiir maqaan abbaa isaa Ahmad jee jira. Akkanumatti kanas gootamu cheeka erga godhatteen booda submit yaadata. Submit erga godhatteen boodatti namni kun DV 2024 galmaa'uusaa akkanatti si qaayaa jechuudha. Akkanatti si qaa'uu qaba dirqama. Maaliif success ta'ee jira galmaa'ee jira. Confirmation numberii qaba. Digital signature qaba. Maqaan Hawwasaa DV maqaa isaatii fi maqaa abbaa isaa kanatti dhufuudhaan kanatti xumuramaa jiru. DV bilbila keenyaa fayyadamuun akkana guutuu dandeenya. Haruma salphaa ta'een akkana akkuma beekamutti carraa kanatti November 5 hanga October 5 hanga November 8 namu akka yaalii gootanii mokkolattanii milkooytanii isiniin jaa carraa gaarii galatooma.